والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ درسنا اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى من كتاب رحيق المختوم. كتاب رحيق المختوم qabxii afraffaarraa eegalla jechuudha. Al-hukm wal imaaraat mata duree jiru jalatti afraffa. منذ سنة 300 إلى أن دخل الإسلام في اليمن. السقاد دي مدجر. Miilaadii dhaloota isaarraa bara 300 irraa qabnee hanga islaamummaan seentutti maal turan, maal fakkaatan? عرفت الدولة في هذه الفترة بالدولة الحميرية الثانية. Yeroolee kanatti fatraa yeroo gartee bara 300 irraa hanga islaamummaa kana jechuudhatti dowlaan isaanii maaliin beekamte? Dowlaa himyariyyaa athaaniyaa tan lammaffaadha jechuudhaan beekamte. وعرف ملوكها mootonni siidhaatis ni beekaman بملوك سبأ وذي ريان riidaan, mootota Saba'ii fi kan Riidaan jedhanii beekaman. وحضرموت ويمنت ammas kan Hadramawtii fi kan Yamnat, kan Yaman jechuu isaaniiti jechuudhaan beekamanii je. وقد توالت على هذه الدولة الاضطرابات والحوادث. Dhugumatti wal duraa duukaan dhufte, wal faana yaate jechuu. Mootummaa kanarratti الاضطرابات jechuun girgiriinii fi والحوادث rakkooleen adda addaa jechuu. Ni shoororkooyte jechuu. Ni shoororkooyte jechuu. وتتابعت الانقلابات fincilli wal duraa duubaan irratti deeme, والحروب الأهلية lolli keeysoodha. Lolli ahliyyaa jechuun ka lolli gosummaadha. التي جعلتها عرضة ta isii tana saaxilte jechuu, ta isii goote saaxilamtu للأجانب ummata alagaadhaatiif, حتى قضي على استقلالها hamma aangoo isiidhaa dhabamsiifamu takkatti. Duraan istiqlaala kophaadha jirtii mire, waan kophaa goonfattee qabdu san hamma dhabdu takkatti boodarra jechuudha, akkana taate jechuudha. ففي هذا العهد دخل الرومان yeroo kana keessatti ummanni Roomaadhaa seenan. في عدن Adan seenan jechuudha, biyya Yaman tana Adan seenan. Sababa fincilannii adda addaa shororkummaan isaan seentee fi walitti deebi'anii wal nyaataniini alagaan dhufe isaan gabroomse jechuudha. بمعونتهم gargaarsa ummanni Room konoleeyfattee اليمن Yaman konoleeyfattee, Yaman qabatte. لأول مرة taraa duraatiif سنة 340 bara 340tti ummanni Habashaadha ka biyya keenyaa kun jechu Yaman konoleeffate jechu dhagee. مستغلين التنافس بين قبيلتي همدان وحمير. مستغلين fayyadamoo haala ta'aniin jechuu. Maaliif fayyadaman? التنافس carraa wal dorgommii بين قبيلتي jidduu gosa lamaan Hamadaanii fi Himyar wal dhaban san sallaalaniiti yeroodha gosti lamaan gurguddoo wal cafeeytu isaan carraa kana fayyadamuudhaan biyya Yaman dhaqanii koloneeffatan. واستمر احتلالهم إلى سنة 378 و370 ilaa bara 378 lama. Bara 340 qabatanii akka dhaloota isaadhaatti bara 378. Ilaa hangasitti irra turan. Summa naalatil Yamanu istiqlaala, achi booda Yaman ammas kophaa baatee bilisoomte jechuudha. Walabummaa siidhaan ni harkatte. Walaakin bada'at, ammoo ni jalqabe akkasumaa wajjiniinuu taqa'u akka argamtutti as-sulumaatu, qaqqaawamiinsi ni argamte fi saddi Ma'rib, cufaa bishaan Ma'riba, galaana guddaa hidha Ma'rib san isa saniitiitu u'urate jechuudha, tulluume, hattaa waqa'a as-saylu al-'aziim, hamma galaanni guddaan san argamutti, alladhii dhakarahu al-Qur'aanu, kani Qur'aanni sayl al-'arim jee dubbate sun. Bara meeqatti? Bara 450 takkaa'uu bara 451 akka dhaloota Iisaadhaatti kan galaanni guddaan sun argamee haala dhabamu godhe jechuudha. Bishaan Ma'arib kana gaa akkuma amma dura dubbannetti galaana guddaa hidhanii inni san dhoohee eera biyya guutuu dhabamsiise. وكانت حادثة كبرى لهم، musiibaa guddoo, balaa guddoo tahe، أدت إلى خراب العمران، أدت tageessite إلى خراب kara onu العمران jechuun biitti onu، وتشتت الشعوب، ammas karaa addaan faca'uudha. الشعوب jechuun ummatichi sababa bishaan hidha guddaan hidha bishaan Ma'aribsan dhoohuudhaatiin, sababa inni baqaquudhaatiin, sababa inni jiguudhaatiin, galaanni san jechuun hidhaan guddaan sun irra jiguudhaatiin hedduu biitti ontee, akkasumatti immas ummanni illee adda faca'e jechuudha. وفي سنة 523 و500 ميلادي، bara 323tti، قاد ذو نواس اليهودي، ذو نواس ka jaamu yahudaa katehe hoogganee waraana geeyse، حملة منكرة، waraana guddaa hooggane geeyse، على المسيحيين، warra kiristaanaa irratti، من أهل نجران، warra kutaa Najiraan kana keessa qubatu. وحاول صرفهم عن المسيحية، kiristaanummaa irraa isaan deebisuudhaaf ijibbaata godhe، قسرا، dirqamaan. Yeroo sanitti akka islaamummaa kanatti osoo islaamummaan hin dhufin hin duratti amantiin caaltuun amantii kiristaanummaadhaati jechuudha. Maaliif? Warra karaa Iisaarra jiru kana. Isaan sanin hin deebisa je'ee ka Yahudaadhaa kun amantii isaan irraa inni isaan dachaasa je'ee waraana itti geesse. ولما أبوا، hoggaanii fi isaan didan، خد لهم الأخدود، boolla isaaniif qotee، وألقاهم في النيران، ibidda keessatti isaan hafe. وهذا الذي أشار إليه القرآن في سورة البروج، ربين سورة بروج keessatti ishaaraatti godhee dubbate kana، بقوله، jecha isaatiin، قتل أصحاب الأخدود، warri hallayyaa qotee ummata achi keessa guure san waa halaakamanii, waa khasaaranii ji'e kan Rabbiin dubbate san kanaa jechu. Laalamma yeroo sanitti amantiin Yahudaadhaa san jijjiiramteeti amantii Nasaaraadhaa warra Iisaa jala deemna jiru kana warri yeroo sanitti amantii harkaa qabu. Kan Zuunawaas kun ummata kana boolla fixuudhaaf, hallayyaadha fixuudhaaf, ibidda hallayyaa keessa qabsiisee achi keessa guure. Rabbiin قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود jee Rabbiin dubbate san kana jechuudha. وكان هذا الحادث جي seenaan kun ni tahee je. وكان هذا الحادث، seenaan kun ni tahe، والسبب سببا في نقمة النصرانية الناشطة إلى الفتح والتوسع، سببا aara dallansuu ummata kiristaanaa tahee jee. Zuunawaas kun fixuun kun الناشطة, isiin sanuu tan kaate kan. Tarkaanfatte ilal fathi kara gartee bilisummaadhaatii fi wattawassuci kara gartee babal'ifachuudha tahta qiyaadati abaaxirati arruumaan hooggansa mootota Roomaa jalatti min bilaadil arab biyyoota Arabaarra. Sababaa kanaa jechaadha ka'anii fathii barbaadanii bal'ifachuu barbaadanii warra gartee gaa kunoo gurguddaa mootota Roomaadhaa isaan ummanni Roomaadhaa gaa warra kiristaanaa sanii Xaaliyaanii jechuu. Faqad harradul ahbaash akkasit dhufanii ahbaash ummata habashaadhaa kana kakaasanii dammeeyfatanii nuti amantiin teenya takkaa nuun dirmattanii janii wahayya'uu lahumul usxuulal bahari akkasit doonii baharaa guddoo ta galaana qopheeysanii fanazala sabu'uuna alfa jundiyyin min alhabasha akkasitti habashaarraa waraanni 70,000 yeroo san keessatti ka'ee dhaqee waxtallul yamana marratan thaaniya taraa lammaffaadhaatiif Yaman qabatan. Sababa Zuunawaas ka Yahuudaadhaa ummata Nasaaraadhaa kan achi jiru fixeef jecha Nasaaraan biyya tanaa kaatee achi dheeyxee loltee namni 70,000 dhaqee akkasitti taraa lammaffaadhaatiif Yaman qabatan. Biqiyaadati Aryaad hoogganaan warra Habashaadhaa ka asirraa achi dhaqee bara 525 sanitti akka dhaloota Iisaadhaatitti jechu Aryaad je'ama. Wadalla Aryaadu haakiman min qibali malikil Habasha Aryaad kun achi bulchaadha ta'e eenyuutu achi kaa'ee karaa mooticha Habashaarraa mootichi Habashaa asii ajaja kannaafi inni achi bulcha kutaa Yaman san. Hatta qtaalahu hamma gartee isa ajjeesutti jechu. Hatta qtaalahu jechuun hamma osoo inni ifirraa quban qabne isa ajjeesutti Abrahaan Abrahaa ibnu Sabah al-Ashram ka je'amu ahadu quwwaadi jeeshihi inni hooggantoota waraana isaa keessaa tokko Abrahaan kun isa kanaatiitu Arbaat kana ajjeesee bara 549 ajjeese wanasaba nafsahu haakiman alal yamani akkasitti gaa lallabate jeeboo lubbuu isaa dhaabe jechuun lallabate awaajee bulchaa Yaman tahuu ifii isaatii labsate jechuu. Ba'da an istarda eega dhiifama gaafatee malikal habashaa wa ardaah mooticha habashaadhaa dhiifama gaafatee ajajaa isaanii ka as jiru wa ardaahu taate jeeniin inni dhiifama godheefi achi booda bulchaan isa tahe. Wa Abrahatu haadha Abrahaan kuni huwalladhii jannadal junuuda ka waraana qopheeyse sanii beekhi lihadmil ka'ba ka'abaa diiguudhaaf ka waraana qopheeyse sani. Wa curifa huwa wa junuuduhu bi ashaabil fiil ka ininii fi waraanni isaatis ashaabul fiil jechuudhaan beekaman sani. Waqad ahlakahu Allaahu Rabbiin isa halaake ba'da cawdatihi ilaa San'aa eega San'aadhat deebi'ee booda aqiba waqa'atil fiili eega seenaa fiil san booda akkasin Rabbiin isa halaake fakhalafahu alal yamani ibnuhu Yaksuum Yaman irra kan isa booda bakka bu'e ilma isaa Yaksuumi thummal ibnu thaani Masruuq eeganaa ilma isaa ilma lammaffaadhaa kan Masruuqi wakaanaa fiimaa yaquulu sharran min abiihima fiimaa yuqaalu akka je'amutti jerri kuni abbaa isaaniirra nama akkaan sharranyaadhaati nama akkaan badoodhaati abbaa isaaniirrallee wa akhbathu siiratan minhu ammas seenaa keessattillee irra fokkotoodha fi iddihaadi ahlil yaman warra yaman gabroomsuudhaafi wa qahrihim isaan cabsuudhaafi wa idlaalihim isaan xiqqeeysuu keessatti abbaa isaaniirra isaaniitu hammo. Amma ahlul yaman ammoo warri yamanoo fa innahum ba'da waqa'atil fiil warri yaman ammoo eega seenaa fiil booda istanjaduu bil fursi ummata Iiraan fursi jechuun faarisi faaris kuni Iiraan kana beeki ummata Iiraaniini isaanis gargaarsa barbaadan waqaamuu akkasi ka'an bimuqaawamatil habasha habashaa dura dhaabbachuurratti hattaa ajloohum anil bilaadi amma biyya isaanii irraa yaasanii wanaalul istiqlaala walabummaa arkatanitti Yaman taraa lammaffaadha fi sana 575 bara 75 miilaadii akka dhaloota Iisaadhaatitti irraa, fi qiyaadati Mahadii Karib Seef ibnu Ziyazin Alhimyari hoogganaan isa. Wattakhazuuhu malikan lahum, akkasitti mootii ifirra godhanii. Wakaana Mahadii Karib, Mahadii Karibaan kun, abqa ma'ahu jam'an min alhabasha, ummata habashaa irraa hanga tokko achitti hambisee, yakdumuuna, akka isa aniif gabra godhatee, wayamshuuna fi rakaabihi, waraana isaa keessa akka wajji deeman waa xiqqo hambifate. Ummatuma hamma xiqqaa inni bira hambiseetu, faqtaaluu zaata yoomin, guyyaa tokko isa dingata xiqqaa tasaatti isa ajjeesan jechuu dhokatanii. Isaas waraana waa xiqqo achitti hambifate inni hogguunii fi ummanni habashaadha hamuma santummas suuta tooftaatti baasee ajjeese guyyaa kan daganii jechuu. Wabimawtihi inqaxa almulku, inni duudhaanii mootummaan cette. Eenyurraa? An beeyti Ziyyazin, warra Ziyyazin irraa mootummaan jette. Wasaaratil Yaman, akkasii Yaman taate achi booda musta'amaratan, gabroonfamtuu, Faarisiyyaa, musta'amaratan Faarisiyyaa, gabroonfattuu ummata Faaris, ummata Iiraaniif. Tatacaaqabu aleehaa, kan wal duraa duuban irratti wal tarayfattu, wulaatun min alfursi, bulchiinsonni ummata Faaris ka Iiraan jechu. Wakaana awwaluhum, kan durri isaanii Wahraz, achii booda immoo thummal Marzabaan, achi booda inu Wahraz, thumma ibnu Attiijaan, achi booda ilma isaa Tinjaan, thumma Khasruu ibnu Teejaan, thumma Baazaan, achi booda. Wakaana aakhira wulaati alfursi, inni booddee mootota Iiraani. Fa innahu i'tanaqa al-islaama, inni sun booddee islaamummaa ni qabate bara 628tti. Wa biislaamihi, inni islaamaa'uudhaani, intahaa nufuudu Faarisa, aangoon Faarus dhabamte, alaa bilaadil Yaman, ka biyya Yaman irraa qabduu jedhe. Akkasitti gaa waa'ee aangoo isaanii san achitti xumuramti. Amma wuli almulku bilxiira, mootummaa Hiiraadhaati karaa Iraaqitti achi deebina. Amma karaa Yaman irraa dhaabbanne akkasi. Har'aaf insha Allah asit dhaabna. Guyyaa dhufaa jiru insha Allah karaa Hiiraa, karaa Iraaq san waliin baranna. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.